السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجمتوتا جالتمتوتا بليون كم جبتنا كاكيساني بقربي ونسينجاي كم ولتن جمعنا الراكا ميسين برا نبرا الحمد لله رب العالمين وحنتو وندو بريدا سنبرا كمي بغانا غاتاتني وكم جرتنا نقاف رحمن ربي سيولينا هجراتو أما الله خيري كيسا نجرات بسم الله الرا نبي جاي تسرامة بوسو قدسا إن شاء الله من صلى صلاة واحدة صلى الله عليه الله أشرأني من صلوات كل نبي كي يتبوسه ربي حسنات كل أن يتبوسه يعني كان في نبي كي يترام تبوسه يروك موجود على تمام أجروك يارا أكان سر التمو الرجال هذا جالس ما في أكثر ربنا عمل كيسون دكينيا يوجد جالا doa ego chun fe male rama wani ndabar soko wamran kabu kanavo amin jida undi keseno shi akasika doa in kada tamteti amini wolte dari rabbi undi kenya no amal keso bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam nam heddo doa jan kaba me doa ina ko di murayan jide ni miskina da ifa warkan kabu kan dendeti kabu kan kuwa kabu rabbuma yauka undi kenya musafira jarrabu yamba kana doai miskina inke balama doai garbicha rabbin nafad asini fan naga jade rabbin nura ke balo no fa dagaw fudan rukotin doai kenya zikri kenya salata kenya doai kenya rabbi sadaka kenya no jalati nura jalato amin jida bakkum jirtunuti bismillah alhamdulillah الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب أجاكين باسي يا رب أجاكين باسي يا رب أجاكين كاسي يا رب أجاكين كاسي يا رب أدت نور قلبي تمانوكين يا رب تقوانوكين يا رب بيكمانوكين صداك يا رب نوكين يا رب همتون الراقبي يا رب خيرين التقبي بلا ديمين متلفو قديماني تدقن يا رب نجانو باسي يا الله يا حي يا قيوم يا ربي يا الله يا الله dubartii keenya kan bakka hedduutti garaatti baatan warra ulfaame qatu jira yaa rabbi nagaan nu of kolchi yaa allah nagaan keessaa galchi warra garaatti baatu kulli darrobaa kee kulli yaa rabbi nagaanii kisaa nama bineessan jinni yaa rabbi hunduma nagaanii simbirri mukarraarra rakkatini wallahi deesuun eessattuu rakkatini rabbi nuuf haa hiiku sadaqal haq azaanni bayna bira qawaazana godolti deebina الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله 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 الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد وسيلة والفضيلة وبعث مقام محمود التي وعدته
akkasi kaazana jalan dubbatanuu du'aa keenya immoo addaan hin kunne inshaallah sirmaayyuun tole du'aayin immoo gidduu fi gidduu qaama gidduu du'aayin akkaan barbaachifti rabbi deessuu keenya bakka itti dhabene hin irraanfanne deessuu keenya rabbiin bakka hundatti nuuf of galchuu dorrobaa keenya rabbi nagaan nuuf haa hiiku dhukkubsataa keenya rabbi nuuf haa fayyisu nama hedduu dhukkubee jira rabbiin haboo bismillah hin dandeetti isaa quwwaa isaatiin لباس العافية رب سنتا حافظ والرافية كيسنا جريسنا دكوا يتنما يدنا تمت ربي بسم الله هندن أبو بسم الله لباس العافية سنتا حافظ والله وانت في جراتي وافيا نكون نجرة نمتن تلو جتشادا نما عافية غفم قرن مورانتي غفم تانما دكوا يادتو كنا فينا دكوا سنجر أو نمار جد ورب سنا مارو إن شاء الله طهورا بإذن الله ناتك ودي نودكوا مبايسا دليل لما نمرادك تجدني kanaaf rabbiin afiyaa keessan hin qabin rabbi sinaa fayyisu warra karaa deemu musaafira abboo bakka deemtan rabbi sinaa gahu nagaan gammachuudha bismillah umar rakkatina qoreensin waraaniin warra maarafaa kana maatii biratti galee zayyarus biyyatti galuudha yaada qabu nabbi nagaan sinaa galchu karaa nagaa ayyaree nagaa xiyyaaraa nagaa makiinaa nagaa maatii guututti rabbi sinaa galchu warra immoo as dhufuudha deemus hajjii kana umraa kana nama hedduutu hawwa warra karaarra jiru kulli rabbi nagaan fidee of kolchee nagaan hagalchu aboo bismillah warra ardii makkaa kan dheebotu nama meeqatu jira muuminni kamuun dheebota aboo bismillah rabbiin dandeessaatiin fidee achisin dhaabee dheebuu sinaa baasu warra hajjii umraa bara baraan deddeebi'u rabbi hunda keessan haa godhu hunda keenya haa godhu bakki sun hin kuufamtu argitanii kanaaf rabbiin tokko tokkoon hajaa keenya kulli haa baasu hajaa keenya haa kaasu bismillah hammi gammi rabbi nurraa haa qabu addatti nuura qalbiitti mana rabbi nu haa kennu sodaasaa nu haa kennu walii galteellee nu haa kennu walii galee nu haa tolu rabbii nu jaallatee hojii keenya nurraa haa jaallatu akkasiin hin jennaa du'aayii kadhachuun du'aayiin dhuga baadate akka nabiin rabbi jedhe sallallahu alaihi wasallam du'aayi baada du'aayiin ibaadadha muuminni masaaran keenya du'aayidha du'aayii kadhachuurraa laafina rabbiin tokko tokko keessan hajaa keessan haa baasu azaa keessan immoo akaasu waa yaddan kulli isiniif rabbi beeka walgaa waan sodaattan immoo najaabaa rabbiin dubbataa dubbisaa isinirraa haa qabu aboo bismillah haftee umrii keenya keessa jiruu keenya keessa rabbi barakaa haa kaa'u rizqii bal'oo rabbi nu haa kennu umrii dheertuu rabbi nu haa kennu rabbiin nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa haa jaallatu saahiba quraanaa rabbi nu haa godhu rabbiin jaalala isaa jaalala ofii rabbi nu haa kennu jaalala nabii keenya rabbi nu haa kennu nabii keenya afaan bichaan jaalannaa miti warra sunnaa nabii keenya jala butamu rabbi nu haa taasisu rabbiin nama eessuma jiraatee rabbi sodaatu rabbi nu haa taasisu nu jaallatee hojii keenya nurraa haa jaallatu amshee rabbiin keenya nu jaallatee waan dhabne hin qabnu waan ta'e akkasii isiniin jedha hadallahu a'lamu billahi tawfiq subhanaka rabbi tasima yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa akhir da'wana allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ndikesan like share godha maatiin nu ta'a nu jajjabeessaa isiniin jennaa bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbi si waliin haa jiraatu kanaaf turtii keessan haa turaa muluun keessan immoo du'aa godha keessattuu akkaan barbaachisaa du'aayin asrii kana booda fa'i du'aayin har'a guyyaa har'aa kana yeroo lama kajeelamti tokko gidduu qutbaa lammanii tokko immoo asrii kan booda akka rabbiin immoo hundi keenya nu waffaqu warra kadhatee sirraa harkatu rabbiin nu haa godhu كاتما كينيا ربي كينيا تلجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل وسلم على محمد